Kun ofirraa Warningi godhame እናንተ wallahi haga mucceena wallahi Ina mana copy link godha, copy link godha, share godha. Share godhi, qabi gabatee gadi naalatullaa qabi gabatee share godhi. Ammallee jechuudha, share godhaatii commentii ashangulliitii boo'ichaa erguu dhiisaatii lakkoofsa 15 barreessa. Ashaangulliitii warra boo'ichaa ergu kana hidhii nurra. Culullee fi Ila booyaa hin jiran booyaa Akka asii jala jirtan namni 200 wayiin kunniin jechuudha. Yoo namni kun Tap tap godhame, guys. Lakkoofsa 15 5 barreessa. Keettara naa kenne, ariifa warra commentii barreessu kananidha. Amma jechuudha. Barreessanii inni ariisaa barreessanii commentiin bareeda. Namni boo'aa jiru hin jiru. Kolfaa yoo jedhu namni boo'atte malee waan biraatiin hundi moofama. Ila laal amma nu wanta Harargee jennaan akka Commentiin re'eetaa mallatanii. addisiin dhufaa bar. Warri commentii bar gara biraatii waa laalee dhufaa bar. Waa himaa jalatti. Ulee mul'isiisinaatti Laa naqa warra iyyitu jala qabde. Warra boo'u boo'u irra hidhanii wayida. Yalla itti muddaa Wal jalaa dafaan. qabdee jarruu rukkaabaan dhufteemi wal jalaa qabdee maa jettu yoo inni Harargee jedheen. Innaa tubbada. Kolfaan boo'in as jalatti. Haa mucaan viidiyoo. Dhala bannaa tamma wallahi mana jinni sanitti tumu jirti wayita. Wallahi gubadha. Amma sa'aatii kanamu. Wallahi bara king Saadam bar Yalla Saadam. dafa itti muddaa share share godha. Share share 15, share share 15. Yalla. Mana isaallee copy link godha. Innaa tullekda ganaa booya wallahi lazim. Yalla Kinoo Viidiyoon as baasaa, viidiyoon as baasaa. Kanaaf asirraa iyyina, isin tunu duuba jira, asirraa iyyina bara akkana isin beenna. Innaa Ummata bara ummata hoolaa, wallahi billah wal jalaa dhiyyine. Inshallah atti Wallahi jechuudha. Mana madaamiitti deebi'ee waca jaraa waca. Famous fedhe haa ta'u. Wallahi billah famous tokkoon dhagayini. Hago ijoolleen sun achi yaasutti. Kuttee amma ijoolleen reefu sunni wallahi amma. Lakkaaftu. Wal jalaa ol gubbaa jirraan sirriidha jedhe. Wannummaan nama Muddatara si ergee si dhufe. Lakkaaftu muddatara Akka si tokko dhufe. qabu duwwee jechuun Nama takkaafuun dhaga'ina. uumamaan beekna. Eh, እናንተ Naa dhufee jira, naa dhufee jira. Ila ariifa wanni godhe. Nama Bira ol jirtaa galuu qabu, viidiyoo ol kun itti mallachiisi. Ila bira jirtaa mallachiisi. Marachiisaa marachtu. Akkoo isaanii galan banna marachiisa. Garasiituma maa jira waan ta'eef asii haa mar'atan, akka hoolaatti mar'achiisi. Innaa tubbadha. Harargeen hoolaadha, afaanumaa waccii haa jettu. King dhageeffadhu, dhageeffadha, waa isin hima bar qabuu dadhabnaan ka biraa kaawwan ka ganamaa irra deebi'anii tumu jiranii jaarsolee sanii. Irra deebi'anii tumu jiranii bara. Irra deebi'anii tumu jiranii, ka dhukkubuchiisaa kaasanii akkasitti mana jinniitti tumu jiran. Irra deebi'anii qabuu dadhaban, humna maal qaban? Kanaafuu falli nu qabnu nullee kan harkaa qabnu tumuudha ka. Wanni biraan jiru bara. Wanti biraan jiru. Yaa ka biraa Nu rukkaaba harkaa qabna, yaa maal taata, rukkaaba jira barko. Yoo deebi'e ariif. Ganaa 15 dabalamee 30 ta'a bar. Dhageeffadhu king. Silaafuu qabdanii erga qabdan nama tokko tokkoon interview godhaati as baasatti. Famousiin galchu. Akkuma jaraa bakka tokko wajjin. Nam tokkocha nama famousii jedhamu tokkicha walitti seensisina. Famousiin nu harkaa dubbii balleessuu deema, beektanii akka nu sodaannu argee nu harkaa Dubbii dubbii maayiluu balleessuu. deemti barnaa bari ijoolleen. Wee wallahi. Dhageenyu bas kana. Abbo kalli olii famous arraan Abboota- ta'e wallahi mucaa yaada famousaati. Dhageeffadhu Osoo abdii. viidiyoo as baate jechuudha, yookaan argaan nun geennetu famousii ta'eetiin as gubbaa wacaa. Yaa wallahi Dhagayinaaf yaa. dhugaate. Dhageeffadha wal Amma jalaalee. ariifa viidiyoo irra deebi'ate muxxee haadha isaaniiti wallahi. Gara fitakkaa garafamte. Qoy, kennummaan kun yoom walii gala? Ka jaraa jechuudha, famousiitu gabbayee ijoollee taa'uun 15 qaxxaaree qabu. 15 15 leensu. Yaa amma caalaa nuureetu maal dalagu jira amma hadha maal dalagaa oolen. Bar famousii kenna tunniin kala dubbii diiguu deemti beektaa. Teena kaa teena walayyeedha, wallaahi bila hin dhageenyu, walii kana hin dhageenyu, famousoota nutti hin galchina, tokkicha amma asliin hin dhufne. Naqaa naqaa yaa namni famousii yookaan nama tokko lama miti, yoo jarri wacce ofirraa gabbuusaati yookaan jarumaa qabneef hin naasir. Akkasi kun wayi. Wallahi. Abboo ariifa ijoolleen gara sii dhumte jedha. Wallahi ladin bani iyyisiis abboo asii. Abboo nama Gara sii dhumte wallahi. jedha. Viidiyoo rabbani wallahi viidiyoo bani. Osoo rabbiin boota kana na jiraachise hadha sikkiin amma qaarsii irra barreessee gad lakkisa akka milikinna irraa hin banne guutuu jira jechuudha. Hubanne innaa tubbada. Arif. Sila nyaachisee obaasu jira moo ijoollee. Edannan osoo hin fincoofne akka hin fincoofne edannan. Haa bultu. Surree keessatti haa fincooytu abboo. Mana eenyuutti Ganama tumaa jira gayyabattee warri haabattu. warri tumaa jira jettan kun mana eenyuutti tumamaa jiran. Mana jinni. Seexaanaa sanitti mana jiru. Qooyi mee Mana telefoona. jinniititti tumaa jira. Innaa totta hin argitan kaakoo Ganaa salamtan isinillee. Haa ajjeesanii iyyuu iddoo tokko tokkoon yookaan gurri irraa muramu yookaan harki irraa Bara muramu. ilmoo biyyaa qabaa sana ajjeesanillee rakkoon qabu kanniinuma finnaa kanneen karaa faa dhufaa jiru nama 15 jechuun waan xiqqaadha. Allaqe. San yoo fedhan haa ajjeesan kanneen nullee ila lubbuu baafna. Zarii qabaa sun biyyaa ajjeeftanillee rakkoon qabu garuu mootuu jechuudha. Nama 15 kana dachaan kafallee jechuudha dachaadhaan. Dhaalatullaa leek. Ammallee 15 ganaa dabalamee 30 ta'a ture. Diinni nu dafee sarta. Share godha ammata. Nagalchi. Maa qabu wanna ol deebisi. Lakkaoftuu ol deebisi. Lakkaoftuu ol deebisi. Abboo tap tap godhaa copy linkii godhaa argaan. Hin taa'inaa. Akka ijoolleen Abbaa nama 74 gubbaa raate share godhame yeroo tokko. Let's go. Wal jalaa ila wal jalaan iyyinaa jedhi yoo Wallahi ijoolleen namni as deebitu. osoo viidiyoon as baasee ijoolleen kan wal jala mar'attu taate ammuma jechuudha namni baay'atu. Ila akka hoolaatti taaman. Arifa viidiyoo bani mee bani. Inni homaa Bira hin jiru ta'e. Akkam. Hooyi deemee haa deebi'u. Haala sirreeffachuu deemuun oola. Innaa tolle bida. Likkiin nama akkana malee hin taatu. Maalummaa ijoollee arsii beeka kana booda Tap tap jechuudha. godha ammata tap tap godha yalla itti mudda share. Wallahi mudeetara qabdu lakkaoftuu bara mudeetara yeroo. Maalummaa kennaan baranii yoo gurra muraa mataa muraa kan lakkifne maalummaa Lakkaoftuu mudeetara qabaata. Qola kaala mutte arsii saltee miti ganaa siisan laqoo uummata keessan diqaalaa boqqotaa jabaa majjuudha. Akkoo teessan kana. Mutti arsii salteemi ganaa gurri si salamaa bula jedhannan. Ganaa gurri garanaa ganaa Gurra isin salla nama waan biraatii miti. Nama 15 nama 15 rukkaaba tokko guutuu qabame mee amma hin saltanii fudduu keessan salanii amma isin laalla. Uummata hoolaa nama 15 jechuun maal inni Walumaa galatti. Wariyaa gadi dawal yalla wariyaa gadi dawal. Ijoolleen jaarsa qabdan san gadhiisaatti hooleyyii keessan jechuudha. Deennaa ergadhaa irratti isinii feena. Dhaalatullaalee. Wallah danna argadha nama 15 gumulu. Barru qaama tokko qabne jabbaadha. Ijoollee qabde kanarraa jeffadha yaaki. Nama 15 kana guutuu dannaan fidde moo akkamii fidde akkamii onna qatte man. Warri biyyaa tu ganaa biyyaa baqatee Somaalitti gala yaa. Deennaadhaan dhufe bar kunneen. Rukkaaba. Adaa yeroo mara rakkanni ka jedhan adaa warima oofaniitiin Sumaaleen ofirraa nu as geggeessu jirti. Waan biraa osoo hin taane. Wallaahi wabillahi jechuudha. Ijoolleen hararge hoolaa qasaman billahi nadhiin jaraan geettu jechuudha. Nadhiin jaraatu afaanii wajjimi. Hoolaadha. Nadhii Mee nutu nama maaltu nama qajeelche. 18 oofamee dhufe. Horii obsaan nama 18 oofamanii mana kana qaban. Laa ilaaha illallah. Ijoolleen nama shaniin bar nama kana mara fiddee bar. Ummata hoolaa wallaahi lazim. Na haalatullaa aleeka deebitanii maqaa arsiin kaasina. Hoolaawwan. Bishtii uummata akkanaa wallaahi lazim. Mee nama maaltu ilalaan horii nu abbaa horii 18 namaa waliin naqamu bara garagara faca'a. Akkamiin namni Dhiira qofaa miti fakkeenyaaf dhiiraa fi dhalaallee jechuudha. Mana arabaa jirtii fi malee nadhiin illee walitti araganii akkana as gubbaa ol duuchatanii wajjin waca kana bannee afaan nadhiin jara walitti qabanii Maali fidan. ganaa maammadoo masira dhiisii bar ganaa faaxeenuma madaamiititti qabamti. Ila Ganaa Waan jechuudha harargee akka taate walatii ganaa biyya arabaa kana keessa taa'i. Ganaa dabraa isin keessa jirtanitti akka walatiitti dammasine mana isin nan dhakino dammaxanii isinii mana duudu jirtaniimi ganaa mana ol dachaatan isinii galee innaa tubbada. Uummata akkanaa kana ka wajjin Baate kan majaraa- wajji Oromoo uummatan. Kutaa kanallee Oromoon nu lakkaa'e. Finfinneetiin jaraaf hossallaayu jarumaa jechuudha. Na alatullaa aleek. Duraanu toorataa fi jiran adde. Kutaa 11 jedhee nu lakkaa'e kanneen hojii. Nama 18 namni shanii yoo qabee mana onnaqu akka oolaatitti. Isin wajji rakkanne wallaahi wabillahi. Nullee isin wajji kan lakkaa'amne dhugumaan rakkanne.